Hin fudhannee sin naquu jaan tokko. Alayka du'aa waa layli jaaba. Du'aayii kadhachuun sirra jira ka qeebalu isa. Lama sadeeysaan alayka tawba waa layli jaaba. Ati hogguu badii balleeysite tawbaa kadhachumaan sirra jira ka namarraa tawbaa qeebalu eenyu? Rabbi. Waa meeqa? Waa sadi. Nuti simuun nurra jira malee uleedhaan shafshaf hin jiru san. Abdallaan ilma Salaam ka diinitti jabaa foon gaalaa nyaachuu dide. Amma waan fuudhaa fi heerumaatiin dubbachuu deemaa beeka. Isinii galuu jirti dubbiin kiyya kun. Qaaqni kiyya kun isinii gala. Afaan kiyya kun isinii ni gala. Abdallaan ilma Salaam aadatti ni amane inni warra Banii Israa'el. Warri Banii Israa'el foon gaalaa hin nyaatu. Aadatti. Kullu xaami hillun Banii Israa'el illaa illaa ma harrama kunoo laa aadaa ifiif godhatan. Akkasitti foon gaalaa nyaachuu dide. Rabbiin min fawqi sabii samaawaati yaa ayyuhallaziina amanu dukhuluu fi silmi kaaffa. Yaa warra salaata salaatu. Ana hawwii guddinaa jechuu baate. Yaa warra soomana sooman. Warra hawwii guddinaa jechuu baate. Yaa warra sheekaan qubsiise juu jechu. Raawwii guddinaa abbaan. Udkhuluu fi silmi bakka fuudhaa heerumaa tanaas walumaanii qeebalaa hiija. Hee kunsi. Eh? Waa meeqaan dhageyaa beeke jaarsa waan garaa jiruu qufaasisaa jaar. Eh? Jaarsa waan garaa jiruutu qufaasisaa jaar. Ganaa du'aayiiniin xumuraa. Arra gammachuu cidha jettan moo maal jettan afaan Oromootti? Akkanumaami? Baarakallaa qaaxaan edaa fi as jidduun itti jira baarakallaahi. Yoo isin dhage'uu malee hin taane irraan deebi'a. Woumaan isin himu kana qeebala. Diini ni dalayna? Quraana jala yaana? Jannata barbaanna? Ibidda hin barbaannu? Nabii keenya jala sallallahu alaihi wasallam yaana? Eega siifuu fuudhaa heerumni ambiyootaa asiin duraatiitu fuudhuu ture. Aayaanni Quraanaa hedduu waa'ee fuudhaa heerumaa irraa haasawu. Maaliif dhiirtinii fi dhalaan kun maaliif akkana wal feffedhan jennaan Dhalaan tunis dhiira tana ni feeti. Dhiirti kunillee amma yoo niifi dhiira tokko kana harka qabdeefi yoo isii kana qabde kam qaamni kun irra waa feffedha. Oguma isii kotaasiftu irra feffedha. Kotaasisa. Yoo dhiira kana qaqqabattee fi dhiira dhalaa qabachuu kam irra feeta hoo? Akkasuma kan. Maaliif namni kun akkana wal feffedhaa jennaan dhalaaniisi nutii kun asli asli jechuun muka jechu dhiirtiniis damee takka tanarraa fottoyte takkaan barbaade je'ee fifiigaa isiiniis mukaan irraa fottoqe tokko eessa jirti jettee fifiigdi wanni namni kana wal feffedhuuf sanii Muka guddaa eegdu yogguu dameen irraa fottoyte muka kiyyattiin deebi'a numan jettu. Kunoo dameen tiyya takka eessa jirti numan jedhu. Osoo fedhii tana warshaa fedhii sana osoo nama keessa kaa'uu baate namni fuudhaa fi heeruma dhiisaa biitii tun onte moo dhon. Ni'imaa rabbii olaana irraa fedhuma sanuu nama keessa kaa'u. Min fadlillaahi irraa. Oguma Aadam uumee Aadam kun dhiiroo dubbiin akkam akkaam isumaayyuu dheertuma tana tolchee cinaa maan ciibsin. Ol ka'ii haajaa bahii maan jiini eenyuun qaraasise min qaraasisillaa. Tokko tokko tanafa wal qaraasifne jaanii mana jala wal ta'an. Kolkoloo yoo aruuza seenuu baate ol seenanii batuman nuutum isiin jennee nuu caqasi siin jennee Nama mana namaa jala taa'ee nama caqasu zeetaa gurra naqamuu ta'a jedha. Rasaasaa gurra ibidda sibiila danfisanii ganaa gurra naquu ta'an jedha. Mana nama fuudhee jala taa'uun haraam. Yoo inni dadhabbiin itti dhufte abbaan san nama himatee waa itti haa laalani. Yoo gandi dalaguu dide Kabiiraa jiraan joota tuqqu. Hawaa itti fuudhuu jira. Doobbiidhaa fi maalii fi maal sannaatii xu'ee sabaaf. Isinii galtee? Ka dawaa hin beekne ishii jala teessee caqasta. Kolkolowi. Deem galata badii mana namaa jala. Aadaa dhiiftanirraa tun takka. Aadaa dhiiftanirraa mana namaa jala teessanii caqasuu aruu ee miinzeen baanaa beeki miinzee fi galchituu jaanii jala tokkoon baana. Boonni kanaan jiru. Eh? Ol seenanii faana tuman. Nuutumi isiin jennee. Tasanirra hamtu osoo nuti agarruu fajaaniin hijaab. Mee baleeyso tun takkaa taariika dabare keessatti kanan dhege. Osoo nuti agarruu haadha manaa wajjin dhiisii moo takkaa taariika keessatti hin dhageenye kan. Aadaa keessallee hin jirtu tun. Fuudhaa fi heerumni arragaa waan dubbiin kana taatee fi ayaata aadaa irraa gad eegalee dhalaa takka akkitti fuudhan raarree fullee kaasanii turan. Uffanni namni uffatu sadii sadeen takka uffata huccuu takka walibaasu taqwaa uffata sodaa rabbi sadee isaan hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna namni hin fuudhin tokko intaltiin heerumni takka qulla yaa'u jiran uffata lama ni qabanii tokkorraa qulla ilmi namaa yoo ol fuudhe malee diin isaa irru intalti takka yoo heerumte gurbaan tokko yoo fuudhe malee diin isaa irru Faman ragiba an sunnatii falaysa minnii jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Dhalaan heeruma didde, gurbaan fuudhuu dide, shari'aa tiyya jibbee karaa kiyya hin qabanne jaan. Yoo barachutti hin jire jechuu taate malee. Kanaaf wanni niin isinii dhaamu. Meyri akkaataa sadii dhalaa kannan. Na caqasaa qalbitti. Sheekootiinis imaamootiin. Maarii akkaataa sadii dhalaa kannan. Taakka. Waan gurbaanii fi intaltii irra wal tahan. Miyyoo si jaalladhe akkam jettaa? Naa taatee eessa bakkattiin dhalaa irraa laallatan fuulasii kana laalan hanga shanachaa kana laalan owraan jaamu hangi kun shanacha isii harka hanga kanaa fi hanga fuulaa kana huccuu ofirraa baasiin hin jiru naannoon silaalaan hin jiru achiin silaalaan hin jiru Akkami hin jiru. Igaltee akkami inni kun hin jiru. Fedhee dhaabbata fedhee wanni takka illee hin jirtu kun. Dubbiin tiyya kun ni ifaami. Gorsa ishee amiin ibiroo tokko kan caqase gaaf tokko armarratti illee isin himee ture isheen warra qoonqoo namaa kannee maqaa keenya jijjiiruu barbaadu je'eeti Armarra dubbatee ture gurbaa biyya suudii san ka yaadattani gorsa san een albitaaqa poolisaatiitu gurbaa qabee mee waraqaa biyya tana ittiin teessu jennaan gama duwwaa agarsiise jedhe. Alli bilbitaaqa waraqaa garagalchi jennaan sii taatu kanatti yookiin kaanan duude tokkoon na dhukkubu jiraa galuun barbaadaa gara biyyaatti. Isinii taatu dhalaan akkanuma jiran kanatti. Akkana isinii ta'uu dhabnaan mana keessan ta'a. Atoo akkanatti hin taatu isin. Huccuu sirraa yaasa.